Deebii barbaannaa nuti namaa kan nurraa du'e saree miti, lubbuu namaati. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkuma gaa dhimma kana namni hundinuu quba qabdanii, dhimma Nasiyaa Ziyaad Aliyyii, obboleettii tiyya tan narra guddoo tan harka kiyya irra duute, waa'ee isii ammallee abdii hin murannee. Nuti gaafii isii ammallee gaafachuu jirraa. Qaamni dhimmi kun ilaallatu hunda bira akka nuuf ga'us yeroo hunda dagaaggamaatis dubbachuu jirraa. Waan kana abdii osoo hin murannee, ganamaa galgala osoo hin jenne irratti hojjechuu jirraa. Kantiibaa biiroollee dheeynee jirraa. Gizee dheeynullee isaa harkachuu hin dandeenye. Yeroo mara sibsabaa sibsabaa jiran nun jaanii, isa hojii wal harkachuu hin dandeenye. Deebiin nuuf deebite hin jiru. Abbaa gadaadhaas ta'ee namootan hunda, qaamni kun dhimmi ilaallatu kun, namni as deebihee waan kana akkanaa akkanaa jedhee deebii nu kannees takka illee hin jiru. Wanni kun osoo fi karaa waan biratti hin kunne, nuti nageetii biyyattii boreessuus ta'e waan takka hin barbaannu. Wanni nuti barbaannu, wanni guddaan, dhiigni isii akka nuuf bahu barbaannaa. Qaamni dhimmi ilaallatu hundinuu jechuu takkaa nuti gadi hin teenye. Ammallee biiroo kantiibaa dheeynee, bakka dila takka dheeynee isa barbaanne, gaafii waan nuti gaafanne hunda deebii sin harkanee daddeemu jirraa. Hogguu hunda laffa'uu jirraa. Waan kana lafaatii keenya kana deebii barbaannaa. Nuti namaa kan nurraa du'e saree miti, lubbuu namaati. Lubbuu nama takkaatii miti, lubbuu nama sadiitii. Obboleettiin kan duute, warri guyyaa san seeraaf hin dhiyaatin hundi, namni dhiyaateen jiru tokkicha qabameewu himati irratti hin banamne. Innilleen himatirra nu banamee seeraan firdi beetiin waa'ee isaa nuti takataattaluu feenaa. Ijoollee isiitillee bakka gaafilee amma amma waan hin taane nu gaafachuu jiranii. Ijoolleen amma amma baruu jirti. Mana hakimaa akka jirtu beekanii, mana hakimaa geessaa nu garsiisaa jiranii, gaafii hin taane nu dhiyeessuu jiranii. Gaafii ijoollee teenyaa jalaayis nu baasaa. Hojii keessanuu, qaamni dhimmi kun ilaallatu hundinuu, waa'ee kanarratti hirmaattanii akka nuufis hojjettanii isin hundinuu kabajaa fi jaalalaaniin isin gaafadha.